mana giraawundi pilaastuu isaas ijaaree isa bareedinni isaa warqee illee gachisiisu guyyaa lama yoo bule ammas hidhiituutuu isaannis maal taate yoo jedhani aboo eessuman lixanii rakkinni natti hammaatee haadha manaa mucaa koo wajjin nuti nama sadiidha makiinaan tokko taate. Walumaa galatti namni biyya lafaa kanarraa hangam buufatus bu'a nagaa jedheen beeku hidhii matuutaa du'a. Dhalli namaa waan dhabee boo'uu malee gadi cabsatee ceeku waan argatee harkaa qabuuf galateeffachuu hin beeku. Otuu awwaa buummatuu galgalaa fi ganama lubbuun jiraachuu isaa qofaaf galateeffachuu akka qabu hin yaadatu ilmi namaa. Hiikamuu dinnaan dhiibboon itituu dinnaan dhabni gaafuma rakkatu qofa waaqa yaadata namni. Gaafa kaan ni utaala hin qabu akka fakkaata.